Dhaggeeffadhaash. Okay. Akkam jedhee mata dureensaa osoo tokkummaan jedhan harkaa si butuuf jedhu ana harkaa si baasee kan biraatiin si fedhu mucaan inni qorataan osoo sobee fakkeessu shira nu gidduutti dhee osoo addaan nu fageessu hangafa kooti jedhee gaachana guyyaa rakkoo innan silaa boleessa jedhee abdadhu tokko gumaa shawudha ture innis naan ciifne takka isaa lafoon argeen si busuudhaaf na harkaa ati garuu isaan hunda daaraa gootee dagatte hunda na caalchifattee gara kootti baqatte garuu baay'ee na dinqa gumaa shawuun gara koo jiran se'e maleessa edaanu akkuma jara kaaniinni saddaan nu fageessa eegan addaan baafadhee firaa fi diina kiyya si gorfachuun barbaada ati jaalallee kiyya dhugaa yoo na jaallatte onnee kee irraa biqiltu waanan siin jedhu godhi jaalala koof kee jidduu qalbiin tokkollee hin jirtu amma osoon si arguu tokkummaadhaaf qorata jabaadhuu biloggodhi garaatu na gubata gumaa shawuudhaaf ammoo carraa lammaffaa kenniif garaatu nan danda'u garuu adabachuu yoo baate innis biloog haa ta'u eega kana goote immoo itti aansee wantan jedhu live irratti isaanii wajjin si arguun fedhu namni nu diiguu fedhu eenyuun iyyuu ta'e yeellaasisuudha qabna abdii hamuru na'e osoo jaalalli kiyya onnee keessi garafu obbolummaan gurbichaa dhiisi sirraa haa hafuu waanan siin jedhe kana naaf godhi malee lubbu an osoo hin jiroo dhiisi du'eetiyyuu sin jibbuu. Okay. Anaaf immoo maammee kan koos kan kootuma. Wanti kan koo tahee rabbiin naaf kenname kan kooti yoomiyyuu anumaaf uumame. Yeroof narkaa ba'us barrisee akka allaatti bakki kufaatii isaa harka kan koorratti. Qotee lafa lixus dhokatee akka tuqaa gaafa guyyaan ga'e naaf dhufa gulufaa. Nama kamiin tahee wanti naaf uumame kan nama biraa miti anumaaf kenname. Narkaa baasuu yaadin dhuguman sitti hima. Waaqoo kan keen ta'u kan koo kan kootuma. Sira kamuu shirtee gaaraaf goda lixxee haara galfachuudhaaf nu addaan facaafte maqaa ani hin qabne narratti dhoobdanii qorqorroof baltaazaf jechuun na waamtanii angaruu kanarraa daraan qulqulluudha jaalalleen koo tokko isiinis biiftuudha. Jabduun dagaleen koo nan ganne lafatti kan anaaf rifattu kan akka obboleettii simboo qabeettii koo kan hin gitne kumnoo hedduun si jaalladha biqiltuu naamani simboo qabeettii koo kan hin gitne simboo qabeettii koo kan hin gitne wamtuu hedduun si jaalladha jabduu koo biqiltu waa tokko sitti immoo maqaa kee si waamee diina koof doktoorii dhageessaa yaa maamme biqiltuu fi biiftuun lachuu keessa kooti biiftuun jaalallee koo biqiltuun obboleettii lachuunaaf qaaliidha ija mirgaaf bitaa meenarraan tuttuqin atiyyuun argita meenarraan tuttuqin atiyyuun argita. Na keessaa qabbaneessite. Keessa sii qorqorroo moggaaftee utuun kaan godhiin sadan seerraa buufte kan silaa kabajaan jaarsa wajjin dhuftu kophaa kee bakkeetti kanatiin tala waamtu daangaa soddaa dhiibdee kabaja dhowwattee humnaan deemoo eegalte nama dabalattee obboleessa obboleettiitti gaafa waa shakkitu balleessaa kee amantee maaf of hin gaafattu anaaf intalli kun dhuguman siin jedha qaroo haadha kootii dhiiga obboleettiidha akka kee jalladhee ansittiin hamadhu safuuf duudhaa eegi kottu jaarsa fudhu karaa daban qabneen jaalalaaf kabajaadhaan dhuftee na gaafannaan kan siif kennu anadha. Hubatu siin jaalladha naan jedhe mi'a afaan keetii baasii gubaa laphee kootii jecha kennaaf jiisii kana dhagahuunu hedduu natti tolaa gaafas gammachuun koo hundumarra caalaa gaafas gammachuun koo hundumarra caalaa. Garuu nan barreesse malee hin dubbise.
Sorry, barreessee waan callise malee hin dubbisne. جلتوني شكرا. Bas. جلتومي سنجيبر أكن سنجيبر جلتومي سنجيبر Galatoon jedhu bar achitti koo siin jaalladha dabar walaloo sana keessatti. أنا Ani siin سنجيبر jennu. Waayine. Okay. Okay. Siin jaalladha jedhee afaan keetii baasiisee nu dagatte. achirratti anillee sinjaaladha sinjechuu ture waan walalooti itti fuufattu faddaan kutuun barbaanneef hin cadhise. Okay. Okay. Doktorii Wayyee. akkam jettee kaate gidduudha. Iyyuu haaraan wanta kaayuun jenne maal jedheen Gubaa laphee kootii jecha kennaaf ciisii kana dhagahuun hedduu natti tolaa gaafas gammachuun koo hundumara caalaa gaafas gammachuun koo hundumara caalaa. Garuu nan barreesse malee hin dubbisne. Sorry, barreessee waan callise malee hin dubbisne. جلتوني شكرا. Bas. جلتومي سنجيبر أكن سنجيبر جلتومي سنجيبر Galatoon jedhu bar achitti koo siin